Fayyadama qabaachuu hin ta'in anaaf. Akkam gootee adda taata? Akkam gootee adda taata? Maaliin adda taata? Amma maaliif inni yeroo hedduu jaarsa jaartii hin qabne jaarsa jaartii qabu jibba beektaa? Eh? Ani immoo yoo na dura fuutee jiraachillee inni kun wal caalaa jetti Oromoo. Wal caalaa eeginu argaata. Akkasitti abbaa fedhe caaluu danda'an jaartii afur yoo fuutee obboleessa na kan qabu hin beekaani lubbuyyee. Yoo maa wakamas kasi caaltu hin jirtu maa yoo caala. Inni mana akka keessa hin galu taate bakka yaani hin caaluu danda'a yoo danda'u qabaachuu. Hanqatus danda'a bunni kun quba kana. Ati quba kanallee ta'uu dandeessa maal ture? Quba kanallee ta'uu dandeessa quba kana. Warreen itti amanu 100% waan qirreetaan lafa hin jirre. Masrajjaa nu qopheessaa kaa maalitti itti amantaate adda tas godhu maali? Mataan ogo diree dura fuudhi gaayittii fuudhi kuta jee fuudhi ani fuudhaaf bolola hin qabu, dhiiraaf bolola hin qabu, dhiiraaf beela hin qabu, fuudhaaf bolola hin qabu, fuulaaf heerumaaf illee beela hin qabu. Suuta na keessa saamma. Gin ati singilii waan taateef fuudhi ati. Omari. Erga isii fuudhe booda isii fuudhee Na'imaan yoo isirraa dharte kan hammaas fuudhan. Gurbaa beekamu. Sirri homaa jiru tara xaabiyaa qalaqaluu jirti. Xaabiyaa qalaqaluu jirti olaanaa wayii. Uummata sadeessa keessatti ati fuutee ilmoo bareedduu dantee nagarsiisuu danda'u qaba. Araboo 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 tokko Arabaa tokko Arabaa tokko. Kanaaf yeroo akkam ta'an irraa bareedu beektaa? Haa? Umrii dheerataa bar wallaahi sanuma umrii dheeraa qaba bar. Jaalalli ogummaa ulmii dheeraa. Keessa keessa adurreen bineensaa jechuudha. Ati gara biraankiin kee kun nana ta'an biraankiin maal? Keessa siin jedhe beektaa? Fakkeenyaaf jechuun gaafa tokko akka ta'an ani heerumu sammaa heerumta heerumin homaan lama godhan heerumin naan jechaa ture. Wallaahi heerumtanii hin jaan. Bolola sadii qabu kuufee jira. Egalee yeroo maaf dhiiraaf. Yeroo salaam alaikum salaam alaikum. Maaliif siin jedhe beektaa? Walii gaarii gurbaa dhalaa taasuu gurbaa taasuu bareedaa rabbiin ilma abbaa caalu rabbi itti haa kennu ilma hojii ittiin guddatu rabbi itti haa kennu ilmoo fi riskiif rabbi wajji itti haa kennu. Rabbi riskii si kanneen ilmoo si dhorkate ilmoo si kanneen riskii si dhorkate. Nama dhorkine wallaahi akkamin rafnaa jedhaara. Obboleessa dhagahi rakkoo barbaachisaa jalqaba mana fayyadamu yoo mana fayyadamte fedhaanaaf ta'e. Danda'a buko hawwii intala noollee bukaata aburdaadha. Waa'ee namaa dhiibbi dhageeffadhu. Horii qottuu gatuu. Haadhee jiraata. Buko aburdaadha. Hoolaa qorqeetu. Yoo bokkaadhee jiraata. Buko haa qorii. Horii waan taateen qabu. Naman tuqin nama nama. Warri as jala koomintii barreessan osoo koomintii barreessanii paakeejii isaanii irratti yaadumatu. Waan akkas. Paakeejiin akkam irratti? Tarii tarii qubni haa dhukkubu tarii bakka ati dhukkubu kana. Eesaam. Ati duruu jannata gaatu qabda beekaa. Gaafa namni ol keessa jechatti hin jee jecha saditti haaduu taana kanaan jee haa akkamii jechuudha bayyuu. Kasiin jedhe hoolaadha garuu hoolaan hoolaa deebii deebisuun qabu. Gaafa namni jecha siin jee ol kaatee jecha sana namaa deebiste haa jecha siin jee taanaa fi duuf tuffachiisa. Ee rabbi ati bar beektuudha bar. Leencuma malee. Amma amata namni rabbi waa hunda walitti haa qabu, waa hunda walitti haa fiffidu, tafagaattellee wal bira takkisitti waa hunda walitti haa goggodhu. Inshallah anaaf jecha akkanuma wajji turra akkana akkana akkana. Ee xaabiyaa sirrii homaan jirtu wallaahi. Mana dhaabaa sirrii tunuun. Dhaabaa sirrii tunuun. Ammas silaa gartee mee laa hoggaatti dalagaa dhufu. Ano sirrii homaan jirtu amma walaa kabajnu salaam alaikum hin rafna. Waggaa dalagaa dhuftee wayiitu jiru. Xaabiyaan kee immoo sa'aatii jaabira achi yoo dabale anteenaan hin jijjiiraman si amanii amitti irra. Dhageeffadhu. Asirraa adiisu. Du'aa godhan marrabna. Sa'aatiin kun amma sa'aatii yoo dabre. Haasoo haasootti albeetiin qalbu baafadhu. Du'aa gochuu Malee ani kan kee akkanatti harka guutuu akka dhadhaabaa bulcheewu kan nama jaartii qabatin asiin miti asiin dhaqalan malee. Agartee kan kana hundi ilaaluuf malee nama jaartii qabu osoo sii miti abbuma fadhi. Fatii abbaan yoo dhufeewu komaandara komishinarri yoo dhufeewu. Komaandara komishinarri maal si godha si kara qolle beekee. Komaandara gaafa takka fireenni komaandara qabadhee ture ba. Wallahi. Beenzila naa waraabaa ture gamtetti bakka way an nan beeku nan beeku naa. Komaandara illee qabattee dhufuye. Ayya an nan beeku. Allahu akbar. Ayyee. Komaandara akkami qabachuu dandeessa? Akkasitti sin jedhaan bareedaa kiyya garuu jaartii qaba. Maal qaba? Komaandari ati nama jaartii irraa si mara jira rabbi kana. Jaartii qaba haa. Jaartii kana ati ka jaartii hin qabne akkuma ittiin arganne akka akkana godhiiti. Akkasi deemi ati gasuma. Yaadni keenyaa galee dhugooti. Jaartii hin qabne yaa rabbi na buusu. Illee. Akkasi deemi gasuma deemini kama jaarsi qabu. Ilmi wayiitu hin jirtu dhagaye. Inni haa. Deeffadhu inni jaartii qabaa yoo qabeenya Aga bunyaanii. yoo mana isaa yoo ol seente hanga harka qabanii kana si gabbaasanii gabboon feetu. Naa qabe achi naa qabe booda waan qabatu jira. Daa. Yoo aangummaa yoo taate komaandara sadaffaan biyya san keessatti biyya keenya keessatti jechuun Amar Daama binti keenya. Komaandara sadaffaa jechuun saayidii aanaa seelan irratti Ay dubbii ati beekanuti wallaahi lazi. Jaarsa namaa akkasuma goonee dhiisna malee bultii kan mara qabu. Irraa faayida'uun kun harka duwwaa dhaaree ishee. Duwwaa baay'ee fakkeenyaaf Waa ni waa fudhatanii. Wanti kan saamun jiru. Gubbaa kiyya na beekta malee keessa kiyya na beektu. Salaam alaikum. Salaam alaikum. Waan kannanii waan fudhatanii wayii. Amma waan haasofnu eessaan dubbanna waan dubbanna jennee keessaan dubbanna. Maal wanti kun? Jira baastaa hin baastaa jechaaf hin deemee akkam goona. Islaamni kun bareedaa kiyya dhageeffadhu ani garuu dhugaa rabbii dubbachuu beekaa ilmi namaa ilma namaati rabbiin rabbii isaa walala ani rabbii tura harka. Ani atiin na Amma jaalata reefu waan kumaandara tabbasee homaa naan jette ana lubbee maali. Fatiin na jaalataa jee Oromoon na jaalata jee hin sobu. Salaam alaikum. Salaam alaikum. Dhuguma rabbii san dubbattee waan bakka naatti dhiisu godha malee. Sobee jiruu biyya keessatti arrabbii soba rabbii itti galleen hin jaalatu sobee jiru biyya keessatti abbatii galumaan jira. Abbaa fadhii Kumaandara kana yeroo poolisa jalaa shawwaddu kana akkami kumaandara kanaan waliigalteen keessan akkami adeeman ture? Waliigaltee isaan na jaalatu. Erga na jaalate si jaaladha jee. Si jaaladha jetteen. Sin dhunganneere. Nama jaalatu dhungata. Ani san jaalatu jaalallee hin qaban singiliin jaaladha. Isaa afaan inni soba malee namaan jaalatu hin qaban. Yogguu sin dhunganneere namni nama jaalatu erga sin Ani jedhe. san jaalatu. Malee obboleettii biyya sin jedhe. Jaalalli isaa gadi akka beekaa. Jaalalli isaa qabu. Dhugaa beenzila biraa uffata. Sabanaa kan Ayyee. Hoggaan beenzila manatti galchu isaa dawwaluu fa'aa kararra maaltu jira? Yaani hin jiraami. Akkam akkam akkam.